Dhimma hajjechaa hangar guutee fi giddaa ayyaanaa irratti artistoonni Oromoo toora feesbuukii isaanii irratti akkas jechuudhaan yaada isaanii dhiyeessaa jiru. Artistii Galaanaa Gaaromsaa wal morkiituu balbala banaatti hambisee bineensaa nu nyaachise jechuudhaan dubbateera. Akkasumas artistoonni biraa yaada isaanii kennaa jiru. Egaa artistoonni maal jedhan kan jedhu guutummaa isaa qabannee isiniif dhufneerra hanga xumuraatti nu faana ta'a. Humna finxaalessa faannoo qeetti dhufee uummata Oromoo waggoota 8tiif walitti aansee duguugaa jiru hanga har'aa tarkaanfii jabaan irratti fudhatamuu dhabuun akka isaan mufachiisee fayyadamtoonni miidiyaalee hawaasaa himani. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa uummata kanaa fi sagalee haa taanu jechuun duulaa marsaa hawaasaa irra jiruun qeen Oromoo akka kanaatti diina haalaa dhufeen sarbamuun akka isaan mufachiisee ibsaniiru. Hunda caalaa immoo uummanni kun waggoota 8 guutuu nama sadhagoo fi qaamaa birmatuuf dhabee humna finxaalessa kanaan qee ofiitti jumulaan dhumuun qaanii ta'uu dubbataniiru. Humni finxaalessi faannoo diina hamaa ta'uu ibsanii mootummaan jalqabaa diina kana gargaaruun itti aansee immoo diinni kun yeroo sabaa irratti duguuggaa sanyii raawwatu callisee ilaaluun gochaa badii sirna kanaa ta'uu ibsaniiru. Milishoota poolisoota naannawaa fi humna farraa riphee lolaa Oromiyaa hantummaa sabaa qabaniin saba kanaa baraaruu fi wareegamaa kaffalaa jiranii fi kabaja guddaa qabna jedhaniiru fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa. Mootummaan humnoota finxaaleeyyii faannoo Wallaggatti uummata Oromoo fixaa jiran irratti tarkaanfii keessa deebii hin qabne akka fudhatu gaafataniiru. Uummanni Oromoo bal'aan immoo daangaa hanga daangaatti socho'ee waan barbaachisuun birmannaa barbaachisaa akka taasisu yaamicha dhiyeessaniiru. Egaa dhimma hangar guutee irratti artistii Galaanaa Gaaromsaa akkas jechuudhaan katabeera. Wal morkiituu balbala banaatti hambisee bineensaa nu nyaachise. Sa'aabbaan gaafa cabsee hormi ija balleessa jechuu sana qabatamaan argaa jirra. Osoo nuti wal kabajnee, osoo nuti fedhii dhuunfaa keenyaa dhiifnee fedhii waloo yookaan uummataa dursine boo'ichii fi gaddi guyyaa guyyaan qe'ee uummata keenyaa in weeraru ture. Qooda xiyya waraansaa walitti taanu osoo gaachana waliif taane alagaan nutti irroorriftu ture. Karaa sareen baafteen waraabessi mooraa seena jechuunis dhugaadha. Karaa nuti walii cabsinee alagaanis nu cabsuu fi tattaafataa jira. Wallagga ba'aa hangar guuteetti wanti ta'aa jirus kanuma. Uummata keenyaa fi xiyyeeffannoo haa kenninu. Yaa Oromoo wal malee fira hin qabnu itti dabaluudhaan waloolataa qananii akkas jechuudhaan katabeera. Giddaa koo eenyu sirraa kutaa hudhaaf nyoo mormaa utuu biyya qabduu akka biyya hormaa utuu hilmaan gabbartuu akka waan daboomtee fira danuu keessaa qofaatti alagoomtee mee hitti muulaataa dacheen gurra qabdii madaa kee guddaa kanaa silaa arguu dhabdii waaqni immoo samiirraa hiyya kee dhaga'uu yoona tulluun dhiiga keeyyuu isa biran go'uu giddaa koo finna koo qeenittan dhuuramee arra kiraa taatee reenfi kee tuulame warri ati kaleessaa godoo itti ijaartee beelofnaan nyaachifte arra sitti nyaartee humnaan wal ijaartee reenfa si baachifte inni fira kee immoo dallaa kee saamamuu hambaa kee nyaatamuu lubbuu kee waadamuu wal ijaaruu mannaa wal humneessuu mannaa wal baraaruu mannaa qote bulaa qulqulluun utuu dhabuu lubbuu siyaasadha jedhaam yaa siyaasa cubbuu jechuudhaan dubbata.